warqii yoo ta'e warqii shan yoo qabaatte quba shanitti diratta. Kan mormaa sadii yoo qabaatte sadan morma keetti godhatta. Namni sirraa fottoksee sirraa baasu hin jiru. Yoo du'aaf ajjecha taate malee jechuudha. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota seenaa nagaa fi jaalalli waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Ani seenan keessan nagaa koodha. Egaa kan waqtii kana hin beektu. Waqtiin kun unkaan dubbachuu dhiisiti of jalaa yoo dubbachuudhaaf nama sa'aatiitti nama jibbisiisu keessa deemutti jirra. Hundi keessaniyyuu hojii nagaa isiniif haa ta'u. Soomnirree warri soomtaniif sooma gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan sooma keessan qabdanii nagaan akka hiiktan waaqayyoon rabbiin isin haa gargaaru. Akkasumas immoo hordoftoonni amantaa biraas immoo jabaadha. Keessatti ijoolleen sooma keessa jiranii akkasuma akka kiyyaa mana namaa keessa hojjetanii baay'ee tokko ulfaata. Egaa kan waaqayyoon nu haa gargaaru rabbiin isin haa gargaaru. Obboloota koo qaalii maal isiniin jechuudha fanan nufi har'a ijoollee mudannoo tokkotu jira. Keessatti ijoollee mana namaa keessa jirtan otoo of hin qopheessin dura otoo eessa akka deemtu eessatti akka deemtu qofa of hin qopheessini uffatuma hin bitina. Uffata salbaajii hin bitinaa daraa keessan jechuudha. Uffata ilaama fakkeenyaaf biyya Beeruut irraa gara Dubaay deemta taanan, Dubaay irraa gara biyya biraa deemta taanan waan akkasii keessatti uffata takkarree abadal hin bitina. Shaanta takka kiiloo 30 yoo taateen alatti jechuudha. Kiiloo 30 yoo taateen alatti kiiloo 30 jechuudha. Isin galee isaan alatti la isinitti agarsiisa gudii jechuudha. Ani gudii kiyya. Inna ofirraa ka'een isinitti maa jira. Mudannoo tokkotu nu mudate nama lama taanee jirra. Tokko obboleettii firaniitii kiyyaa bira, tokko anaa jechuudha. Ishiin firaniitii kiyyaa bira zeegaa biraadha, Filippinoodha. Ani immoo ana seenaa keessan. Ishiin waan cimaa balleessite. Seenaan keessan garuu balleessan qabdu. Inna nuti lachuu in himatamne. Himatan nurratti baname guys. Imanni yeroo nurratti banamu niititti ishii garasiisanaa kaa ishii kan warra hadii maal jedheen seetan maktabiin shii yookiin immoo intiniin shii maal jedheen seetan yoo mucayyoon kun balleessa akkanaa balleessite jettee ofitti amantee yoo dhuguma ofitti amante mucayyoo kana meeshaa shiin qabdu gara biyya shiitti ergiifite mucayyoo keenya immoo gara biyyaatti nu ergii jedhan. Gara biyyaatti ergii baqa. Translation ofirra godhiiti gara biyyaatti ergii. Seenaa keessanuu maktabiin shii maal jetteen? Isa anaannaan jettee ani ishii sagal ishii dhagee ordofaa deema ture ana jalaa balleessite. Maal isa seetan sa'aatii 2 boqonnaa qabna. Sa'aatii 2 boqonnaa qabnu sana waggaa 2 xumuruudhaaf ani kontiraata tokko xumuruudhaaf xiqqoon naafa. Isin galee dhaggeeffadha sirriitti jechuudha. Bakka nuti itti banne amma mootummaadhumtiyyuu jechuudha. Amma maktabiidha jedhee birrii isaaniif laatu ofiisaati daareektii nurraa fudhatee ofiisaati otoo akkana nu ergee akka das nama jedhu jechuudha. Maaliif seetan? Asi ila ishiin sun seeraan uffanni ishiirra dhaabbatame waan ishiin qabdu intiniitti naqamee fi kaartoonitti naqamee fi gara kaargoo gara biyya ishiitti ergameef jechuudha. Seenaan keessanuu uffanni ishii isaa ergamu hin jenne sa'aatii irratti wallollee sa'aatii 2 biiroon nu kenne yookiin seerri nu kenne sanarratti wallollee niitii mana kanaa faana gaafa niitittiin bilbiltee fi jara biiroo dubbistu akka fedha keeti akka fedha la dura biiroon dirqama waraqatarra jira. Sa'aatii 2 boqonnaa keeti jedheen. Gaafa niitiin immoo seenaan akkana goote jettee gara biirootti bilbiltu biiroon deebisee maal jedheseet? Ati akka fedha keeti goote yoo barbaadde sa'aatii kennitaaf yoo barbaadde immoo sa'aatii sana irraa murta. Fedha keeti kun jedhe. Gaafa nani biiroodhaa dhufu garuu biiroon maal jedhe? Sa'aatii 2 dirqama boqonnaa fudhachuu qabda jedhe. Ani balleessa tokko hin qabu. Sa'aatitti irratti wal lolleessanii galee sa'aatitti na yaalaa fudhatte. Guyyaa Jumaa fi guyyaa Kamisaa ala oolla. Sa'aatii badaa galla. Qidaamee ganama gaafa nani sa'aatii xiqqoo dabarsee ka'u ishii irratti wal lollee sa'aatiin boqonnaa har'a hin jiru naan jette. Gaafa nuti wal lollu gaafa sa'aatii sanarratti aniif niitiin tiyya wal lollu biirootti yeroo bilbilamu biiroon anaaf isa dubbatu dhiiset niitidhaa dubbate qoy jarumaaf wanti dubbatamu jechuudha. Jara kanaaf wanti dubbatamu isaanuu ofirra jiru. Biyya isaanii keessa jiru. Biyya isaanii keessatti kan isaaniif dubbatamu nuuf kan hin dubbatamne maayidha.
nuti biyya keenya keessa hin jirru, haadha keenya bira hin jirru, abbaa keenya bira hin jirru, fira keenya bira hin jirru. Garuu isaan jarri isaan biiroodha jedhamanii biiroo sana keessa taa'aniyyuu ana seenaa keessa dhiisanitti waan irratti wal lolleen jiru bar hojii kiyya seeranan hojjedha achirree dhaqanii waan na himatan wallaalan bar jarri kun balleessa tokko toon hin qabaatin intini jedhee akkasitti waan akkasiin irra guuta. Mucayyoon ishiin sunoo seeraan uffanni ishee ergameefit seeraan gara intiniitti ergamteet mucayyoon achi keessa badde. Ilmi baddee bakka biraatti deemte. Ani immoo uffanni kiyyas naan ergamne akkasumatti akkan intinii jedhetti achi nageessanii achi geessinaan mucayyoon kun kontiraata fixeetti yoo geggeessite geggeessi bakka barbaadde geessi jette barri ishiin nuti lachuufattee baatee jechuudha. Kun amma seera. Kanaafiyyuu kanatu na mudate isin maal gootu seetan obboloonni koo adaraa keessan adaraa uffata ofitti baay'isina yoo bitachuu barbaadda yoo birrii biyyatti erginu jettan warqii morma keessanii gurra keessanii ija keessanii gurra ija keessan gurra keessan qaama keessanitti bitadhaa malee jechuudha. Salbaajii abadal ofitti bitina. Ani salbaajii bitee miti kennaa yeroo hayyaana naa kennamu akkasumas immoo yeroo waan ta'e hojjennu birrii nu kennu yoo baatan suuqii singeessinaa hidhu achennaan geessani waan bituu wallaaluun waan tokko bita meeshaa ana akka maashiniifa. Waan akkasiitu natti baay'ate xiqqoo intini naan jedhe otoon hin ergatin waan kana irratti wallamne isaaniyyuu biiroon deebistee jaruma seerarra jiran jaruma biyya isaanii keessa jiran jara ofiifuu mormatanii waan sana malaasanii ana dhiiftet isaanii mormite isayyuu achi geenyan yoo barbaadda fudhadha deema yoo barbaaddan gataa yoo barbaaddan beelee keessa kaa jetteeni barri ishee nutti cufattee maktabittiin gara mana ishee galte. Kanatu jira. Ijoolleen keenya maktabii qabna biiroo qabna maal qabna jettanii biyya ormaa keessatti haara kanatti basmaam jedhee isin aqalu dhugaa waaqayyoo jechuudha. Namni keessan isin irra jetee bahurra akkasitti jechuudha. Kanatu jira. Oola bulaa deeban.